Azraayyaa akkam jirtu? Lubbuuf jirra waan dhabamne kunis jireenya taanaanii. Yeroo ammaa rakkoo akkamii keessa jirra? Ganama taabne galgala saamamna mana gabbaqanna alaa ol baqanna hin dhaabnu dhaabbannu yoomteenye boqannaa. Rakkinni kun hamma yoomiitti itti fufaa garuu? Gaafiin gaafii ta'e maaliif tarkaanfata dhaloota tintaanu gaafata yoo ilaaheen jedhe. Agenda baay'ee agenda geeddaraa jirra. Agendaan guddaa irraanfatamuu hin qabne namoonni Wallaggaarraa lammiileen keenya Wallaggaarraa buqqa'an they need help. Gargaarsa hatattamaadha barbaadu. So we have to work on it. Amma namoota biyya keessa jirtaniif dhaabbanni miti mootummaa tokko obsaa faana saasofneerraa obsaanis hin beekaa nyaata sassaabuu jalqabeera. Bolee kennaa hoteelittidha nyaata uffata diaper modes waan gargaarsa hatattamaaf ta'uu hunda sassaabaa jirra. Ammaaf nyaataaf waan kana sassaabnee deemuuf jirra jechuudha. Hundumti keessan kanarratti otoo participate gootanii na kanarratti haasa'uu qabna mubeeko kanarratti hundumti keenya kanarratti haasa'uu qabna. Uummanni gargaarsa hatattamaa barbaada. Now ammaaf gargaarsa hatattamaa amma barbaaduna like long term plan keenya otoo amma haasa'uu baanne focus kan gochuu qabnu amma lammiilee kana akkamitti qaqqabuu dandeenya isa jedhu irratti sirriitti otoo haasofne. Ayye. Yaada bareedaadha chuko mee firaawoliin isin deebifnaa sila waan ta'e dubbatee ture waa'ee gargaarsa hatattamaa kanarratti. Maki. Okay, awanan dubbachuu sagaleen tini dhagaamti. Inchichadhamoo akkam meedhi dubbadhuuti. Ku danda'ame immoo tolee ta'e deeqaa tokko Alex kun dubbatee tuubee yeroo hedduu galee gadi ba'a. Moderator kennimee mube moderator. Tole dubbadhu inchichitaa dubbadhu. Ni ciccitaa? Amma sirrii jiran. Dubbadhu Maki dhagaama dubbadhu. Okay, galata hundi keessanuu warra asirratti argamtan hundi keessanuu wanni dubbachuu barbaadu waan guddaa waan hunda haasofnee jira. Ajandaa keenya bira silaa dabaruu baanee natti tola. Namoonni hedduun yaada kennachuudhaaf waan as bira ta'aniif maal irratti mari'achuu dhufne gizee hedduun marii ni eegalla garuu waan irratti mari'annu dhiisne waan biraa haasofne jechuudha. Ganda biraa keessa seenna. Kun as biratti immoo lubbuu namaa achitti lubbuu namaatu badaa jira. Uummanni beelaan dhumee ciisu jira. Uummata beelaan warra bishaan osoo barbaadu du'ee irra dhaabbanneeti ajandaa biraa akka haasa'u jirutti yaadaan. Uummata dhumu jiru kanarra dhaabbannee hatattamaan uummata kana dhaqqabuu waan qabnuuf waan uummata kana dhaqqabuuf wal agarree waanuma kanarratti qofa haasa'uu qabnaa jeetiin yaadaan akka kiyyatti deebiitiin seenamuu beekii yana biraa galchuu okay? Tole Makiiku tole yaada keenya toopikii keenya irraa deemnudha ni Makiin jettee dhugaadha. Sana keessaan baanu amma gargaarsa hatattamaa nu barbaachisa uummata keenya kufee jiruuf waan akkasiiti kafiloon illee hundinuu kaasalma jiru jabaadhaa caffeeraamis ergadhu dubbadhu Alex. Ani siif bahee namni haa dubbatu boodarra deebinee gallee waan taasisuu qabnu jiraannaan ni naasu. Ayyee yaada bareedaadha tole. Raache. Ani immoo Alex haa dubbatu. Galuu Raacheen. Nama lama faatu rootee taa ta'uuti. Namoonni isaan jala yaa'anii deemanii dhufanii. Dabaree. Namoota keenya ni kabajna. Garuu gama mootummaatiin hayyuun keenya dhabamaa jira. Waraanni dheengaddan achootti nama lama baajaajii keessatti rukute shakkinee ajjeefnee daa'ira jaguute. Kuni biyya Oromoon bushaa jiru keessatti maqaadhaaf. Akkasitti duunee gatii dhabaa jira. Dhiigi nama keenyaa karaa irratti dhangala'eef. Kunoo Arabilega kanaa iyyuu hidhatee jira obbo irraa maaliif hiiku? Eeyyuutu hidhachiise isaaniin biyya Itoophiyaa keessa qaamni hidhate danuu jira. Kan obbo maaliif mataa nama dhukkubsisa? Ilmoo Oromoof kan wabii dhaabbatu yoo jiraate obbo qofaa obbo been. Kanaaf itti jechin. Obbo ta'uun nama yakkisiisate immoo
waraana sana dura kan dura wareegamu nuyi qeerroo bilisummaa Oromooti. Qeerroo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootu nu dhale, isatu nu guddise, isatu nu barsiise, woboo dura kan wareegamu, hoggantoota keenya dura kan wareegamu nuyi. Nuti Oromoonni machaa gaa qabna. Gadaan bulaa turre arras safuu qabna, jaarsolii keenya abboota keenya ni kabajna. Garuu gama mootummaatiin hayyuun keenya dhabamaa jira. Waraanni dheengaddan achootti nama lama baajaajii keessatti rukute shakkinee ajjeefnee daa'ira jaguute. Kuni biyya Oromoon bushaa jiru keessatti maqaadhaaf. Waan dandeenyu hundaan dhaabbilee garaagaraa gama ustaazotaatiin gara abbootii amantiitiin waan nyaataaf ta'u hunda geessinee ergineef. Lammaffaallee itti deebiin akkasuma faannoo fi liyyuu haayila amaaraatti ergan. Sadaffaallee bara 2021 keessa indoom seensuma gara 2022 kana keessa itti dhaabatanii uummata Walloo fixuu jammallaan obsa Abdiisaa fa'aa waliin ijoollee Walloon jiranii mootii Dingoo fa'aa nama hedduu waliin taanee Ziizoo fa'aa Iluu fa'aa wajjin taanee kana booda uummata Wallootii xiyyiitii bituu qabnaa jennee murteessine. Xiyyiitii bituu fi qabna malee Walloon manarraa buqqisanii nuti ammoo yeroo hunda daakuu ittiin erginu jennee murteessine. Waan dandeenyu hundaan sochii dandeenyu godhaa turre yeroo sanitti. Harki caalaan nu milkaa'eera jedhee abdii qaba. Kanaaf furmaanni jiru akka reefu Usmaan jedhee ormi hojjetaa irratti nu beekan. Har'a yoo akkana bakka tokkotti nu argu diinni kenna hojjetaa jiranii maaluma qabatanii gadi bahuu hedanii ummanni kun yoona waan guddaa wayii yaadee irratti nu beeka. Nu garuu guyyaa hunda asuma irratti wal argaa tokkummaa maalii akkas godhu qabna jennee haasaan fidnee deema. Ila fakkeenya waan tokko isin haa kaasu. Namticha tokkotu jedhan abbaa qabeenyaa guddaadha. Miidiyaa ho'i irratti affeeramee dhufe. Qaallittiin isa affeerte gaazexeessituun akkamitti abbaa qabeenyaa taatee naaf himi jettee gaafatte. Jettee gaafattee jennaan inni ammoo gaafii isiin gaafatte dhiisee cheekii baasee qarshii meeqa siif haa kennuu jedheen. Ani gaazexeessituudha kan si gaafadhe akkamitti akka abbaa qabeenyaa taate naaf himi siin jedhe malee maallaqa naa kenni siin hin jenne jetteen. Jennaan maarree jedheen. Ani sababni cheekii baasee maallaqa meeqa siif haa kennu siin jedheef akkaataa ani itti qabeenya kanatti argadhe sitti agarsiisuuf ture. Kana jechuun ani jireenya koo guutuu irratti carraa argadhe kamiyyuu dabarsee hin beeku. Reebu osoo yeroo an cheekii baasee maallaqa meeqa si haa kennu siin jedhu sani miiliyoona hagana barbaadanaan jettee jiraatte angatii qabeenya qabuuf siif kennaa ture. Atillee carraa kana fayyadamtee abbaa qabeenyaa taataa turte. Garuu sababa carraa gaafii an si gaafadhe kanatti hin fayyadaminiif ammattillee abbaa qabeenyaa ta'uu hin dandeenyu yoo ka fuulduratti illee taatu. An garuu carraa argadhe kamuu dabarsee hin beekuu jedhe. Sababni dubbii kana isinitti himuuf Oromoon yeroo ammaa kana keessatti carraa guddaa argannee jira. Itti fayyadamuu dandeenya taanaan. Waggaa lama gandummaan wal nyaataa baanee wal fixaa baanee har'a Oromoo